Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo bulchiinsi ganda uumama tokkummaa hawaasa keenya oomishaa fi oomishtummaa isaanii manduubee akka oomishatan taasisuudhaan akkuma amma viidiyoo isaa daawwachaa jirtan kanaan oomishaadhaa kan jiranidha. Duraadha manduubee mana jireenyaa duubatti namni jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuuf nyaata gahaa baasii silaa baasanii magaalaa irratti qarshii silaa dhangalaachisan akka manatti ooltu taasisuudhaaf manduubeetti ilaalu kun qonnaan bulaan keenya bifa kanaan hojjetee isaan kana keessa meeshii daawwannaa keessatti isaan kana namoonni ijoollee sadarkaa umriin siidaa dargaggummaa irra jiran kana hubannoo walitti qabne akkaataa jiruuf jireenya isaanii ittiin fooyyeffatan mari'achiifnee erga marii geggeessine booda dhuunfaadhaan akka isaan dalagatan taasisneeti ittiin hojjechaa jiran jechuu jiru. Galatoomaa yaada bal'aan. Duraan dursee maqaan kiyya Nuuraddiin jedhama. Bulchiinsi gardaa ardaa yakkamaa mootummaati. Kana manduubee kanatti shunkurtaa fi kuduraalee kana oomishuu kan dandeenyeef akkuma bulchaa keenyarraa fi bulchiinsi gandaa keenya nu mari'achiisee nu barsiisetti kana qofaa miti kuduraaleen beektaa as keessa hedduutu jira. Ajjiisiillee ni jira kun as gabana abukaadoolleen kun bollatan istiidhaan kanatti kana hojjechuu dandeenya oomishaa jirra. Dargaggoota keessa biyya keenya keessa jiru kanaan keessaa nama hedduu biyya baanii deemanii jira. Lafti gurguddoo osoo hin taane lafuma xiqqoo kanaa irraa dachaadhaan akka gartee oomishuu danda'an kanaan itti himan. Danda'amaa dachaadhaan oomishuun asumarraa amma maatii lafti jiraachuu danda'an kuduraadhaan keessaa qamadii otoo osoo hin taane boqqolloo osoo hin taane bifa kuduraatiin jechuudha. Oggula amma kuduraan marraa lammaffaa amma asirratti tan. Gizee lammaffaa amma kun karra jiru. Maqaan kiyya Abdii Ahmad Hassaniin jedhama. Bulchiinsa gandee kaa'uma tokkummaatti itti gaafatamaa paartii badhaadhinaati. Jalqaba hawaasa keenya qaala'ina jireenyaa kana dandamachiisuudhaaf akkuma bulchiinsa gandee kaa'uma tokkummaa kana galleen dargaggeessa keenyaa fi abbootii manaa keenya waliin qabneeti hubannoo jijjiiramaa qaala'insa jireenyaa kanarratti namni akkamtee dandamachuu danda'a. Namni akkamtee magaalaarraa waa bituu dhiise jenneeti qonnaan bulaa fi dargaggeessa keenyaas sadarkaa bulchiinsa gandaa yaamnee hubannoo gahaa kennineef jechuudha. Hubannoo nuti kennineef sanirraa ka'eeti dargaggeessi keenyaas bifa kanaan kun manduubee isaa kana oomishee qaala'insa jireenyaa injifachaa jira jechuudha. Magaalaa dhaqee namni waan bitu ganda keenya kana keessatti tokko yoo taate malee namni manduubee bareeti hanga danda'u namni mana isaa duubatti ataakiltii adda addaa dhaabbatee maallaqa silaa magaalaa irraa bitu san kiishafitti hambifachaa jira. Amma wanni kun akka carraa ta'ee asii baheeti karaa magaalaa deemee gurguramuu eegalee jira. Anumarraa eegale. Oomisha bonneeti kun oomisha bonneeti. Amma dargaggeessi ataakiltii isaa keessa dhaabbannu kun dargaggeessa biyya ambaa dhaqee Saawudi Arabiyaa keessa ture iddoo kanatti deebi'e. Bifa kanaan dargaggeessi kun itti fayyadama. Manduubee lafa xiqqoo tanarratti oomisha guddaa argachuu danda'ee jira. Nuti ergaan dargaggeessa keenyaaf qabnu biyyi teenya biyyatti yoo hojjetan jijjiiraman lafti teenya lafa oomisha irra gabbuufte dachaan irra argattu. Kanaaf dargaggeessi keenya karaa hooggansa jijjiiramaa kana dhiyaatee hooggansa jijjiiramaa nuti hooggansa xiqqee waan taaneef ogummaadhaanis cinaa dhaabbannee dargaggeessi keenya lafa isaa irratti biyya isaa irratti oomisha dachaa akka fidu abdii guddaa irraa qabne. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo qophiin bulchiinsa gandaa uumama tokkummaa kan isin daawwachiifne hanga ammaatti daawwattan kana tureeti. Qopheessee dhiyeessuudhaan akka isinii waliin ture Muhammad Ahmadi. Torban yoo rabbi jee qophii wal fakkaataa biraatiin hanga walitti deebinutti har'aaf gama kiyyaan nagayaatti.